Majlisni Daaruu Ulum majlisa bareedu gurri, namoota diin barsiisee qubsiisu kan saawaa murri, baree barsiisee sammuu teenyarraa nuuf saaqe hurri. Galatoomii sheekha kiyya qaali, leenca tooyidaa Shee Usmaan Durrii. Majlisni Daaruu Ulum majlisa bareedu gurri, namoota diin barsiisee qubsiisu kan saawaa murri, baree barsiisee sammuu teenyarraa nuuf saaqe hurri. Galatoomii sheekha kiyya qaali, leenca tooyidaa Shee Usmaan Durrii. Guyyaan har'aa kun guyyaa gammachuudhaatii gammanne, toluma Rabbii guddaatiin turre nu armaafne malee osoo kaa ilmoo namaatiin dhumnee dhabamne. Tanaaf nu shukrii Rabbii keenya yoomiyyuun daganne. Ammas diin Islaam diin diin hundarra hucaalu urkanne, dandeettii teenyaan beekneen fudhanne Rabbiin nu kenne. Nabii Muhammad fileen nu erge, ergaa fudhanne. Ijaan arkuu yoo baannee sheekan keenyarraa baranne, waan isaanirraa dhaalaan dhaaluudhaaf muddee hidhanne. Waan welkaan deemnu nu fuutu martuu irraa gijanne, ifaa tooyidaa isaanirraa boolii hidhanne. Saniin jiruu fi jireenya keenya serree tolfanne, halaal hojjenne, haram laganne, irraa fagaanne, shakkii fi shirkiis firraa lakkifne, beeknee baqanne. Rabbiin nu tolchu tolchee tottolchee sheekan nu kenne. Jazaa isaanii waa galchuu hin dandeenyu maaluu hojjenne. Rabbiin nurraa galchuuf isaanii firdausi kenne. Rabbiin nurraa galchuuf isaanii firdausi kenne. Waa'ee Sheekh Usmaan taniin beekuu fi tannaaf odeessan, walii qabeetiin fidee dhufeeni yoonaaf dhageessan. Waan baay'ee irraa argachuu maltan barumsa keeysan, baruu barsiisuu irratti rakkoolee baay'ee dabarsan. Hadhaa liqimsaa sabriif sabaataan barumsa cimsan, keessaahuu barsiisuu irratti akkaan hadhaa liqimsan. Hidhaa fi hadhaa jiruuf jireenya baay'ee dabarsan, saniif janii yoom sodaatanii diin Rabbii adamsan. Lakkuma miidhaan cimtuun isaanii sakkiitti cimsan, fajjii toohidaa bikayyuu dhaabuun shirkii buqaasan. Akkasiin sheekan diluu kanaasoo mishuun as baasan. 40 ol ni tarti sheekan isaan gubsiisan, shakkiitu aslaa lilaal kunootu martuu as ciisan. Huccuun adiintuun isaanii martuu si onnachiisan, maleekaa gubbaa buute fakkaachuun si gammachiisan. Baga gammanne, baga gammaddaan buhundi keeysan, guyyaa firii lafaatii teessanii heltan kan geessan. Hedduun nu biraa godaanee laadii qabrii gaggeessan. Rahmata Rabbii kadhaaf jaraafis mee yoo dhageessan. Rahmata Rabbii kadhaaf jaraafis mee yoo dhageessan. Yaa Sheekh Usmaan koo, baguma gammadde har'a geesse, osoo barsiisuu dhiifteen facaase rakkoo dandeesse. Gammachuun deemaal fakkaatti meeyoo as laaltu teesse, firii lafaatii teetii tan dhufte asii wal geesse. Bahaa dhiyaarraa kaatee wal qabte dhuftee gatteesse, martuu tan caayaa isii qalgiin taattaa hurra geesse. Ifii aduu keessa teesse, nummoo caayaa nu keesse. Gammadi gammadi jecha hooyoo gurraan dhageesse, hawaa hundaahu obsaan dandeesse lubbuun as geesse. Guyyaa firii lafaatii teetii gartuurra geesse, Rabbiitu ilmii teessan urgeesse nisbaara keesse. Ilmiin teessan baa fi dhihaas facaatee wal geesse, bikkayyuu gartaa caayaa qalgiitaan jala wal geesse. Umrii tanaan akkamiin akkasii rabsuu dandeesse? Icciiti Amrii tanaa osoo nuuf ibsuu dandeeyse. Lafaati taanaan namuutti ejja if jajjabeeyse. Takkeedha keeysa kan lafaatinsa bikkayyuu geeyse. Kan caayaa ilmi ilmaan isaanii alamni teeyse. Teeysan tanaatu na ajabsiise, nas gammachiise. Lafaati jirta, lafaati laftuutti yoomas geeyse. Jabaa akka keeysanii qabaachuu nullee jabeeyse. Yaa sheekha kophaa guuma harmente isan nuuf si deeyse. Jannata nuufa badhaasu lachuu firdoosi geeyse. Jannata nuufa badhaasu lachuu firdoosi geeyse. Majlisni daaruu ololu majlisa bareedu gurri. Namoota diin barsiise qubsiisu kan saawaa murri. Baree barsiise sammuu teenyarraa nuuf saaqe hurri. Galatoomii sheekha kiyya qaali, leenca tooyitaa Shee Usmaan Durrii. Osoo na seenaa cintarreen xiqqoo isin tursiisa. Ijoollummaa sheekaa waliin laalleen sooma isin fursiisa. Akkam turtee wajji laalla biiftuun barii barumsa. Asii ol kaanee waliin eegalleetti fufna deemsa. Ilmi baruudhaaf yeroon ijoollummaa yeroo murteessa. Isiitu ilmiin cimsee ulamaa ta'uu si geessa. Ijoollummaan teessee bootaan deemtee ati geessu eessa. Ijoollummaa teetiin gabroomtee ilmi barraan adeemsan. Yeroo guddatte bilisoomteetiin sireerra teessa. Karatti naftuu boota barbaaddes tamuu ni geessa. Tanaaf jabaadhu, barumsa cimsi mee obboleessa. Atis jabaadhu yaa obboleetti, gurraan dhageessa. Sheekh Usmaan fakkeenya taasifadhu, atis ni geessa. Boota isaanii biraaf dabarte caayaa ni teessa. Siraat dabarte jannata deeyte nagaan gatteessa. Jannata seenuuf ibidda gubbaa dabruu murteessa. Ilmiif gabbaanaan rakkoonni jirti baruun baheessa. Waan qaalii hundaaf rakkoo baay'ee booda itti geessa. Tanaaf jabaadhaa, xiqqaa guddaadha wal jajjabeessa. Hawwiin jiraannaan fedhii rabbiitiin galma ni geessa. Yeroo duraa yoo ilmi barachuu mana bahanii, jaarsoo dhaqaanii quraana lafzii achi baraanii, achii godaanuun quraana finnaan oloo goraanii, haraarii fawwaa daa'ii faroomoo yarraan taraanii, dhangaggoof garsaa langay qullubbii calan gorraanii, qobboo cehuudhaan harramillee yoo gayan goraanii, yakkaa keeysatti fiqii barachuuf achiis turaanii, isis fixannaan waan haftee barbaacha ol taraanii, baroota keeysaan qaxxaamuranii hirnas ce'anii, dabbaasoo fi duullattiif dhagaa cobsaatis gayanii, magaalaa guddiitti oona carcar ciroo sarkaanii, fuulleetti ilaalaa arba rakkatteen irra goraanii, qunneef baddeeysaa keeysaan bahanii harra gayanii, ilmi barbaaduu fi qomartiinuu ilmoon seenii, harra gurguraa geenyaan achi waa garraan goraanii, as qubachuudhaan waan asii harkaan asii baraanii, achiin diqichaatti achi fiiguun achis taraanii, Sheekh Bakri irrattis kitaaba naawii garii baraanii, achiin Sheekh Adam Caffee birattis achi taraanii, waggoota baay'eef Sheekh Adam Caffee waliin turaanii, ilmi isaanii waan caaluu isaan irraa baraanii, fiqhii fadiisas sirnaan gargardi gandan goraanii, buraanaa irraa baasummaa sheessan carcar turaanii, ijoollummaadhaan daaqaniiti guddatan dardaraanii, qaamaaf ilmiinis asii guddatan tuntaan daraanii, yaa carcariinoo naaf galatoomii kumkum kudhanii, carcar keessaa waan jira fixannaan firra bahanii, boodarra arsiis naawii barachuu janii dhagaanii, yaabbiin hin jirtu miilaan adeemooniif cinqaanii, qabbaana isii dadhabnaan arsiirraa hisbaanii. Karaa bahaa deeffatan fakkaatti fuullee isaanii. Sheekh Ahmad Watar bira barachuudha yaadni isaanii. Meelaali kottuu ilmii baruuf waan isaan tahanii. Rabbiin jazaa'ee isaanii haa galchuufi jannataanii. Rabbiin jazaa'ee isaanii haa galchuufi jannataanii. Wahin siif ibsaa osoo na dargee bahaan dhufiini. Mudannoo isaanii tan jarjar keessatti qunnamaani. Beelaa fi dheebuun jirtii silaahuu hin gaafatani. Cittaawanicha argaa'uun baratan wayaan qabaani. Dhonaan hodhachaa mukaan miicachaa oomoo dhabaani. Bineensa wajjin dukkana deeman dhufnaan dukkanni. Halkan bahanii waa kadhatanii yoo deebi'anii nasiiba deeman waa takka dhunaan ferraan harkaanii. Ilmi barachuuf akkatti cinquu lubbuu rakkaanii. Har'a borullee rakkoof cinqii wal nurraan harkeeni. Har'a borullee rakkoof cinqii wal nurraan harkeeni. Majlisni daaruu lolu majlisa bareedu gurri. Namoota diin barsiisee qubsiisu kan saawaa murri. Baree barsiisee sammuu teenyarraa nuuf saaqee hurri. Galaatumii sheekha kiyya qaali leenca tooyidaa shee Usmaan Durree. Waan nyaatan barbaadachuuf halkan tokko gabbahanii qomeen ilaallaa karaa gubbaa waan isaan tahanii osoo waan harkaatan fuudhatanii galaa jiranii sareen rabbahan dukkaana keessa deemaa dhufanii sareen ni ciisa miilaan afaan saarra hijjannaanii sarichi saanaa harkaa darbee cibse kuffisuuni intalti waa'ee garraan dirmatte irraa qabnaani intala irraa gammadan akkaan irraa baafnaani kadhataniif naaf milkeessi jechuun rabbii isaanii isaan hin beekan illaan kiristaana intalooni kadhaan taatee fi oltee bubbultee kaatee dhufnaani shaadaa qabachuuf dhuftee qabsiisan isaanummaani hireen isiilleen irraa guutamte isiif dhufnaani dhaqaanii hireen isiif dhumuufiin isaanumaani isaantu kennee turee gurbaadiin qabuuf garraani akkasi milkii heltee milkooyte sun intalooni rabbumaa milkeeyse milkiin tansooti yaa ikhwaani nu haa milkeeysu nutis ni dandeenya hinnumaani ammas galuudhaan rabbitti booyaan guyyuma isaanii salaanni leeylii geenyaan salaata lafaa ka'anii isa ariirra hirriba dhorke hiraarsu yaanni eegii salaata rabbitti ol qaban harka isaanii baatirii dhabuutu balaa buuse hin hafne ani osoon si qabu dhabee rakkachuun hin malle naani rahmaanni qabda rahmaata keetiin naaf kenni jaaniin kenneef moodiisee wajjuma lalloo narraa nafiini raajiidha kulliin waan gaafas taate warra barraanii raajiidha kulliin waan gaafas taate warra barraanii rabbiin dhagayaan duruu awwaateef kadhaa isaanii irraa ibsuudhaaf deemaa dhagayme dukkaana isaanii ganama yeroo garaatiif deeman haajaan qabnaani haajaa bahuudhaaf daandii gadhiisuun ol naannawaani yoo gaara seenan qarshii dargiidha lafa harkataani qarshii kudhaasaa galgeessi qarshii guddoo dhakkaani qarshii jennaante nyaataan aseete hin tuuffateeni rabbiitu kenneef kuduraan tansaati waan dubbataani guyyuma sanbaatriif waan dhabaanitti bitataani gabricha isaatiif rabbiin ni hawwata yaammannaani akkasit ta'eefi gammachiise ji'a hundaani intaloos tolchee hiree qajeelcheef kadhaasaniini isaas milkeeyse baatirii kenneefi kenneef waan kaanis yoos waan biraattis osoo janiini nu markataani garaana nyaatte yoo laalu martu seenaan isaani keessaatu warra jinattaan hangee isiniini hunduu tanumaa tamiimanittam keessaa dhiisaanii. Rabbumaaf dhiibnaa jazaasaa galchuu jannataanii. Rabbumaaf dhiibnaa jazaasaa galchuu jannataanii. Iddoo garii qaari'aan jiraattus bikayyuun jirtu. Guyyaa garii harkachuun guyyaa kaan dhaban guututtu. Osoo haadhaa fi abbaa qabaanii ta'an kadhattu. Kan mana keessa maatiin isaanii haddaara nyaattu. Sadoo sandiisuun ilmi barachuu biraa fagaatu. Harkatu nyaatee dhabnaan obsee gabuun jiraatu. Hin jiru firri lolee irraa fuudhatee waa nyaatu. Waan hedduun dhiisee waan keessa kan koo gubeena nyaatu. Lubbuun toofiidhaa ulamaa ootii teenyaa baatu. Lubbuun toofiidhaa ulamaa ootii teenyaa baatu. Rakkoon isaanii qismii duwwaame ilaa hojjettu. Rakkoo walxaxxu tan birtuu dhuufaa yoo takka kottu. Uffanni qaamaa qabammoo foytu dhumtuu bututtu. Tayyoo harkaan qabdee buttee jirte irra kukuttu. Sanuu takkittiin waggaa jiraatan shariiqan qabdu. Marxoo maramtee shubaan xiqqaattee dhumtee gabaabdu. Tanaan adeeman tan qaaman geenyeen osoo laqaddu. Jijjiirrachuudhaaf hireen hin jirtu tan irra jabdu. Sanuumaan deeman halkan miicacha dafteen goggoydu. Qullaa taa'uun eegan tan birwaan hin qabneef goggoydu. Dimbarachuudhaaf diilas dhukkaawwan kanaati eeydu. Isii dhiisuudhaan irraa fagaatan ilmi barbaaduuf. Rabbiin jazaa'ii isaaniif haa galchuu mindaa bareedduun. Rabbiin jazaa'ii isaaniif haa galchuu mindaa bareedduun. Iddoon dhalootaa baruu barbaannaan kombolcha saamte. Hadraa guddaatu achii dhawwaaqa qalqii wal yaamte. Ijoollee biyyaatiin baruutti hin dhiisan waa biyyi jaamte. Tanuma keessa Sheekh Usmaan baase Rabbiin filaate. Achi barachuun waan hin mijoofneef hijraaf muraate. Bahee godaanee jaarsoo dhagee waan baran baraate. Achiif achittis cehee bikayyuu ilmi daraate. Dubbiin bahee deebi'uu dhabuusaa dargaa dararte. Baree galeetiin barsiisuun saatun isaan mararte. Waan isa yaaduuf jiraatan cubbuu wayii agarte. Sifiin odeessaa osoo sabbarte nafaana turte. Sifiin odeessaa osoo sabbarte na wajji turte. Majlisni daaruu ololu majlisa bareedu gurri. Namoota diin barsiisee qubsiisu kan saawaa murri. Baree barsiisee sammuu teenyarraa nu saaqee hurri. Galatoomii sheekha kiyya qaali leenca too'idaa Shee Usmaan Durrii. Ilmii baruudhaaf bahee dhabamnaa waswaasni seene. Ilmii baruudhaaf akkatti sabree fagaatan seene. Akka barannaan jaan hadraa keenya bujni seene. Sossobnee qabnee galchuudha qabna ammuma ceene. Jechuun sobaan galchanii kan jarsu dargaan finiine. Mal janna jechuun wal gaafatanii garaan ciniine. Ummaan tee duute sidhuufne jenne yoo rifachiifne. Achii gabbuufne asiin gayannaan hambifne hiine. Jechuun ergaan ergamee dhufee carcar keessa seene. Iddoo isaanii iyyaafachaadha godanni seene. Dhaqee isaanii wal geenyaan cubbuu tarsaasu seene. Haatee dunaaniin si sabbarsiisuuf atiin dhageenya. Taaziyaa dhuftee haadha qabattu sidhuufne fiine. Ka'ii nu kaase ni deemna soota ziyaan hin baane. Dubbiin tanaame galchee hidhuufi akkan garaane. Garuu kayaadee dhufeef san dubbiin isaaf hin taane. Asitti aaree dafqee babuuta ayaanni seene. Ijji gamnaa haa laalawaa gartee duraan dhageenye. Tan Sheekh Usmaan tun dhugaan harkuusi irruma geenye. Akkas jechuudhaan deebise deebii kan daadalkoyne. Ummaan too duutee ijaan harkellee sabruun dandeenye. Eegii awwaaltan mee maal godhuufi wajjin gadheeyne? Rabbiin kadhaafi haa rahmatuufi rahmatan caamne. Tanaaf jettanii ilmii keeysaan akkana yaamne. Tanaaf jettanii ilmii keeysaan akkana yaamne. Akkas jechuun jecha dabalanii faddaan hin dhaabne. Kan du'een galuu mee maali faayidaan bilaash wal yaamne? Barnoota dhiisee si wajjin deemu akkana neeyne jennaan rifaatee dargichi aaree garaan ciniine. Qarshii ol baasee isiin tunteetti ijeen finiine. Duraan siif kennuuf qabanne dhufne walitti buune je'ee isaa waan shamiisa tokko bitaatu hin qabne. Kan shaamisiisa ciqiileen jirte tarsaaste namne. Qarshii saniin gamee hayyaame wadaaran baane. Carqii filatee moofaa uffate didetti boone. Qaallichi aaree je'een nuufafte qarshiin siif qoonne. 400 geessitan dorgii tilmaami gaame ammoo sin kennu je'ee bahee deeme waatti namne. Akka isaanii Sheekh Usmaan qarshiin qalbiirran baane. Saniif qarshiidhaaf je'ee baachuu diide waan hin taane. Saniif qarshiidhaaf je'ee baachuu diide waan hin taane. Aduwwiin diinii sharrii aduurraa har'aa sirrabne, kalee sirrabne, har'aa sirrabtuutu waan hin hafne. Diinis guddachuun isaa akkana wajjin hin hafne. Hadraan jaraatiis isa masheense waadeef hin baafne. Osoo hidhamuu taraa meeqaatum hidhaaf hin laafne. Hidhaa gabbaanaan toohida labsuu isaatti seene. Shirkii balleessuuf daawaa diriirsaa gandarra deeme. Dargoota baay'ee toohida galchee tooftaan as yaame. Shamaan shirkiidha akkatti jazbaa harkatti dhaame. Kan shirkii dhiisee toohida seeneef martuu qaroome. Horiin durachitti guuruus dhiibnaan horee duroome. Kanaaf taa'e achi dhawaaqa aqliitu doome. Addunyaa fi akhiraas khasaare jaraatu saame. Osoo qabuutan qabuus dhabee dhaabbatee hiyyoome. San hunda isaantu bilisoomse achi as yaame. Jazaan Sheekh Usmaan nuufaa ta'uu fi firdawsi gaame. Jazaan Sheekh Usmaan nuufaa ta'uu fi firdawsi gaame. Anaas dhiibne wal harkaa teenyaatti yoo gattarre. Osoo waahil hin dhufin Sheekh Waatar bira wal garre. Yeroo isaan abidaa widoofoo jira wal barre. Sheekh Areedoo jaaniiti yaaman yoos yoo agarre. Nama areedaan isaan jaalutu yoos achi hin jirre. Daraasootii isaaniitis baay'ee wajjin wal barre. Ilmaan biyyaa kan guuree barsiisuuf hiriirse tarre. Ija ginnaatiif samteef sibiilu walitti guure. Barsiisee galche shirkiin buqqaase naquufi qarre. Shirkii buqqaasuuf lafaati isaanii barree agarre. Duraan dhageenye ijaanis arguu dandeenye turre. Biyyoo tawhiidaa miidhaysuuf yoosuu taraaran turre. Dukkaana shirkii tawhiidaan ibsee saaquufi horre. Abbootaan kubnaan ilmaaniin keessa ol bahan qarre. Jechuu galee fi saniif ijoolleedhaan adeema guure. Jechuu galee fi saniif ijoolleedhaan deema guure. Kan abbaan ijoollee sanii hadraadhaaf loon guuru zoore. Abdiin kutanne keessa baasuudhaaf dhaloota guure. Qaree barsiisee daawaaf bobbaasee shirkii wattoore. Namumaatii fi galee shirkii irraa fageesse seere. Akkasiin sheeyni shirkii tooyidaan butuche heere. Tanaaf tinseegi dirree galee dooreesse mararre. Jazaan isaa taatu firdawsi tarraa gararre. Majlisni daaruu lolu majlisa bareedu gurri. Namoota diin barsiisee gubsiisu kan saawaa murri. Baree barsiisee sammuu teenyarraa nu saaqee hurri. Galaatumii sheekha kiyya gaale leenca tooyidaa Sheekh Usmaan Durrii. Garree wal baruun 96 hagam duraati. Ooruu sheekha sheekota sheekha ammaa watar geessatti. Baatiin daarii yeroo yeroo oomisha.